Mallattoo birmadummaa walabummaa fi tokkummaa kan ta'e alaabaa jalatti walitti qabamuun Itoophiyaa eeguun akka itti fufsiisan miseensotni poolisii dubbatan. Guyyaan alaabaa kutaa biyyattii garaagaraatti kabajamaa ooleera. Odaa Likkiisa. Fakkeenya ibsituu birmadummaa Afrikaa kan ta'ee fi mallattoo tokkummaa alaabaa Itoophiyaaf kabaja maluu qabu hunduu kennuu qaba jedhanii miseensonni poolisii. Alaabaa fi biyyi kan walitti hidhaman kan gargar bahuu hin dandeenyedha jedhan itti aanaan inispeektaraa Daawud Mulugeeta. Birmadummaa fi tokkummaa Itoophiyaa alaabaa jalatti walitti qabamuun itti fufsiisuu qabnas jedhaniiru. Seerota gama alaabaan ba'an lammiileen hundi walirraa fudhachuun kabajuun itti fufsiisuu qabnas jedhaniiru. Seera keenya irratti kan barreeffame seerri jira. Sana kabajnee kan hin kabajne seeraan akka gaafataman gochuudha. Alaabaan keenya mallattoo qaroomina keenyaati. Tokkummaa fi birmadummaa keenya kan mirkaneessedha. Raayyaan ittisa keenyaa yeroo nagaa kabachiisuu Kooriyaa, Koongoo, Daarfurii fi Laayibeeriyaatti mirmirfameera nagaa kabachiisuun. Dhaabbilee hunda manneen barnootaa fi uummata biratti kabajni maluu fi qabu kennamuu fi qabas jedhaniiru. Oolmaa daa'imman irraa eegalee keessumaa dhaabbilee barnootaa fi waajjira hojii mootummaatti bakka kaa'amu hundatti kabajaan kaa'amuu qaba. Alaabaan sa'aatii 12 ba'uun 12 bu'a. Atileetonni keenya yeroo injifatan alaabaa yeroo kaasan miirri nutti dhaga'amu jira. Osoo hin beekin imimmaan nutti dhufa. Kun kan lammiilee hundatti dhaga'amu. Ogeessi tiraafikaa koomishinichaa gargaartuu saajiin Maanxagbuush Abbebee alaabaa biyyaa kabajuun of kabajuudha. Kanaaf hundi kabaja alaabaaf waliin dhaabbachuu qaba jedhan. Alaabaan keenya dhaabbilee adda addaa keessa jira. Alaabaan keenya yeroo ol bahus yeroo bu'us kabajaan kaa'amuu qaba. Bakka of danda'e kennuufin taa'uu qaba. Dhalootni ammaa hubannoo dhabuun ta'a mana barumsaatti yeroo bu'u maruun kaa'u. Kan ta'uu qabu kabajaan maruun kaa'amuu qaba jedheen amana. Bara kana guyyaa alaabaa alaabaan keenya ibsituu heddumina keenyaa utubaa birmadummaa keenyaa mata duree jedhuun kabajameera.